Akkaan dubbii dhagayetti kaadhima isaa duraanii achitti qabdee isiinillee dhageessee turte, ani garuu isallee gaafadheen ture. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jirra jirtu, hordoftoota keenya, akkam jirtan? Baga jiraattan. Alhamdulillah rabbil alamin, ani jira isin jedha. Kunoo walii dachaan egaa rabbi galanni isaa ga'uu gaa. Har'a hoo maal qabattee nu dhufte jechuun keessan oolum gaa. Har'a gaa wanni qabadhee isin dhufe akkuma beekamu gaa waadaa isin seene san qabadhee isin dhufe, waa'ee shukuriinaatii fi imaaniitiin qabadhee isin dhufe. Suni hoo maal, shukuriina fi imaaniin maal keessa jiran yoo ka jettanii gaafattan taate gaa, hordoftoota keenya gaa, shukuriina fi imaaniin maashaallah akka gaariirra jiranii, alhamdulillah rabbil alamin. Daa'imni dhalattillee nagaa qabdi, haatillee nagaa qabdi, daa'imnis guddatte isinin jedha, maashaallah. Amma xiqqoo booda gaa isin maanuu gaa viidiyoo isin dalaguun ooltu mucayyummaan isiitu. Hordoftoota keenya, warri nu waliin cinqamee fi warri nu waliin barbaadaa yaadanillee du'aayinillee waa hundaanuu nu bira dhaabatee akkasin nu waliin cinqamaa ture, galanni keessan guddaadha, ulfaadhaa, wayyamaa isin jedha, galanni keessan bilisummaa ta'uu isin jedha. Akkasi gaa gamanuma gara dhufetti yoo niin dabru ammoo, shukuriinan fagoo jira, magaalaa kana keessatti miti kan qabamee hidhamellee, magaalaa tana keessarraa fagaatee waan ta'eef. Kanaafuu gaa shukuriinan maaliif as hin baafne, eessi jira, hin sobdanii warri jettanillee, dhugaatti shukuriina hin sobne, shukuriinan ni jira jennee ka viidiyoo isinii gadheessunilleen homa dhugaati. Namni immoo shukuriinan bakka akkana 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 jira jedhee suura fi sagalee isallee naa ergallee hordoftootuma akka keessanitti waan ta'eef, maashaallah, akkanatti gaa namni akkasitti suura fi sagalee isallee nu dhageessisee nu gammachiisee isin jedha. Har'aa fuula gammachuun isin dhufe. Garuu immoo gaa waan isa dhabamsiisee akkami, maaliif akka sadarkaa kana ga'eellee gaa san yoo rabbi jedhe egaa wal agarree booda inshaallah viidiyoo irraa dalagnee isin agarsiifna. Akkasi gaa hordoftoota keenya, akkaan dubbii dhagayetti kaadhima isaa duraanii achitti qabdee jedhanii illee ni haasa'u. Ani garuu isallee gaafadheen ture, inni sobanii naan jedhe, waan akkas hin jiru naan jedhee akkasi deebisa naa deebisee. Hordoftoota keenya, isin illee dhageessee turte, waa hundaafuu hin jarjarinii jedhee akkasitti tasgabbeesseen ture. Tasgabbeesse, jarjaruun gaarii miti, jarjarri alaama sheexaanati jedheeni akkasitti gorseen ture. Isilleen akkasii naa tasgabbooftee, alhamdulillaahi, rabbiin si haa kabajuu na kabajeetiniini. Saniif gaa hordoftoota keenya gaa asumaanuu gaa gorsa ta'a, jarjaruun alaamaa sheexaaniti, waa hundaafuu jarjaruun gaarii miti. Namni tokko tokko osoon hubanne waan calliseetuma homa argeetti fiigeetuma rakkoo keessa of naqaa jira. Wanni akkanaa kun hedduutu jira, namuu ni beeka. Jarjaruun kun, namni jarjaruu yoomiyyuu waan gaariirra hin bu'u. Waraabessi jarjaraan gaafa ciniinaa jedhanii akkasiin maakuu miree. Hordoftoota keenya, sirriidha, kuni homa jiru. Jarjarri osoo waan tokko hin hubanne yoo callisaniituma waan tokkotti seenan, yaani rakkoo tokkotti seenan, rakkoo san keessaa bahuun nama itti ulfaata waan ta'eef jarjaruun gaarii miti. Haa galatamtuu obboleettiin tiyya, haa galatamtuu. Isin hin jarjariin jedheetiin akkasitti himennaallee mucaallee homa jiru natti himee, dhugumatti waan akkasii hin jiru. Ni sobanii, namni bultii namaa diiguudhaaf waa hedduu haasa'uu danda'a, beektanii. Yaada jarjaruun gaarii miti. Akkas gaa hordoftoota keenya gaa wanni guddaan namni akkuma gaa dhugaa isin jedhe, namni bultii namaa diiguudhaaf hedduu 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 tattaafatu ni jira. Bultii namaa qofa osoo hin taane namni namaaf ollaaf ollaa adda baasuu, sabaa fi saba adda baasuu, biyyaa fi biyya walitti buusuu. Yani wanni gandarraa ka'e, wanni mana keessaa ka'e gandatti dabartii, gandarraa immoo godina dabartii, akkasumatti gaa rakkoo hedduu keessa wanna ka'e jechuudha namni nama waliin buusu. Nuti kanarraa waan argannu qabnu, obboleeyyan tiyya, waan kanallee haasa'uu barbaadetti osoo hin taane, bultiin namaa akkuma bultii teessan beektanitti bultii namallee hubadhaa. Namni bultuu fi kabajuu bultii namallee kabajuu qaba. Saniifuu gaa nama walitti buusuun gaarii miti. Ijoolleen tuni waan irraa argannu hin jiru yoo jarri walitti bu'eetiin jedhe, waan irraa argannu hin jiru waan ta'eef, saniifuu gaa du'aa'ii goonee akka isaan walitti dachanii waliin jiraatanii yoo rabbi jedhe inshaallah bakka guddaa waliin gaan, du'aa'iidha wal bira dhaabannee, akkasitti wal bira yoo wal bira dhaabannee wal gargaarreetu irra wayyaadha malee yaada hin taane. Haasofnee ijoollee tana adda fageessuun sababa mucaan illee biraa dhabameef osoo hin beekin namni waan garagara haasa'u jira waan ta'eef, mucaan akkuma gadi ba'etti namni dalagaadhaaf olii gad deema, akkuma gabbee gaachumaan dhabame. Alhamdulillaahi, rakkoon takka illee irra hin geenye. Haalli inni keessa jirullee haala bareedaadha, Rabbi galanni isaa ga'u. Achumaan dhabame waan ta'eef malee rakkinni takka isaan jidduu jiraateeti miti, rakkinni tokko isaan jidduu hin jiru. Dubbii xarafa qabatanii namni olii gadi fiigu suni homaa takka bu'aa hin qabu. Wallaahi, faayidaalee waan hin qabneef, obboleeyyan tiyya, hanga dandeenyetti walitti dachaafnee walitti deebisnee, isallee Rabbiin bakka silaa inni jiru sanii Rabbiin nagaa fidee, ilmaan ofii fi haadha manaa ofii, ilma ofii dhufee dhungatutti ofii qabee dhungatu Rabbi haa godhu jennagaa. Akkasitti kanaan du'aa goona malee, maaliin akkana Shukriin akkanaan biraa deeme, kanaaf biraa deeme, waan kanaatiif ta'ee kuni nurraan eegamu waan ta'eef, nuti wanni nurraa barbaachisu bakka jirruun kheyrii dalagannee, yoo kheyrii dalaganneetu irra wayyaadha. Saniifuu gaa isinis haga irratti warri nu waliin nu gargaartanii nu bira dhaabattanii wanni jettan, wallaahi, hedduu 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 galatoomaa. Ammallee itti fufaadha, inshaa Allah nu gargaara, ammallee yaadanis nu bira jiraadha. Shukriinan akkasi gaa hedduu waliin haasofnee turre waan ta'eef, gaa Shukriinan haalli inni keessa jiru, maasha Allah, haala bareedaa keessa jira. Homaa takka rakkoon qabuuf homaa wanni irra ga'ellee hin jiru, nagaa qaba. Wanti takka wanti irra gahe hin jiru isin jedha. Saniifuu gaa hordoftoota keenya, wanni inni dhufuu dhabeef haajaa wayii qabaa jedhee, akkuma isin jedhe sanitti haajaa qabaa naan jedhee akkasii deebisa naan deebise malee wanni takka hin jiru. Inshallah, Rabbi jedhe as ni dhufa, yeroo muraasa booda ni dhufa naan jedhe. Saniifuu du'aa inni bira dhaabadhaa, isinis Rabbi isin haa gargaaru jecha nagaatti.